mata afaan nu qabe kuno. Yaa freedom dhufte eemi dabartaa jiraaba. Shugguutii teenya. Nagaa. Jirta. Waayis baggaa waan qabdannaa kan naaf irraa maal godhan. Mee warri achi jirtan achi museen ergacha jirti. Warri as jirtan achi dabaraatii bootoodhaan gaayis deemaa. Akka Afrikaatti Itoophiyaa bakka bu'ee duraan beektan ijoolleen ilmi Oromoo ilmaan Oromooti. Kan Itoophiyaa tana guddisu guse jennu afaaniin miti gochaani jechuudha. Fiigichaanis haa ta'u waan adda addaatiin bireedinaanis haa ta'u ijoollee dhalattuu Oromootu gizee hedduu maqaa biyya sanii guddisa jechuudha. Senegalee kanaafuu Itoophiyaa bakka bu'ee ilmi keenya ilmi Oromoodha. Biyya tam deemteesa? Lagos, Nigeria. Nigeria deeme. Dorgommiin maallaquma xiqqaan voot godhuudha jechuudha. Isinii himamee tartiibaan suuta jeeti maallaqa meeqaan akka voot godhan himeef. Okay, shugguutii Oromoo duraan dursee bakka nagaan dhufte. Galatoomii. Uummata kiyya hordoftoota kiyya warroonni hordoftoonni maakiitiis akkuma beektan namni hedduun quban qabu waan kana gin viidiyoo maxxansaa jiru irratti yoo isiniif galaa jiraate arobleessoo keessan biyyoota Afrikaa biyyoota 12 waliin dorgomaa jira. Itoophiyaa biyya keenya bakka bu'uudhaan Itoophiyaa keessaa hordoftoota miiliyoona 10 qaba jechuudhaan uummanni asirraa daariiktii na dabalee keessaa hojjaa soinee waa hedduu agarmantii waa hedduu waa'ee isaanii qoradheetu waan kanatti kan hirmaaddee jiru. Chaalenjiin kun badhaasa qarshii miiliyoona 50 qaba. Miiliyoona 50 kana gizeen jiru adda baafadha. Miiliyoona 50 maallaqa Faransaayidhaan maallaqa keenyaan gara miiliyoona 17ti. Chaalenjii kana yoo injifadhe badhaasa miiliyoona kana yoo fuudhee miliyoona 30 firiidamii fi injifataaf galaa miliyoona 20 immoo daa'imman harka qalleeyyii haadhaaf eebbaan qabne biyya keessa jiran ittiin gargaaramu. Chaalenjii kana injifachuudhaaf ulaagaaleen nu barbaachisu tokko viidiyoo piroojeektii peejii Tik Afrikaa chaalenjii irra maxxanee jira. Viidiyoon san vaayiraala yoo qabaate kan inni dura maakii irpoostii waliin jedhu korte sanis ni ilaalama. Viidiyoon san vaayiraala boodaan koomentii laayikii waan hundi ni ilaalama. Inni lammaffaadhaa vootii. Vootiin na gochuudhaaf qarshii 85 vootii san kafaltaa qaba. Osoo har'a vootiin kun bilisa ta'e namni hundi seenee gochuu danda'a garuu vootiin kun qarshiin bitama waan ta'eef qarshii 85 vootiin takka akka qarshii biyya keenyatti qarshii vootiin san kan godhamu teeleebirrii qofaani. Baay'oo san liinkii sana isa harkattan piroofaayila oguuta kan hin garsiisa eegaan bitadhe booda. Piroofaayila kiyya jala dhaqa Tik Afrikaa chaalenjii hajoo tuqa. Achi gizeetu hixamboota karaa salphaa gochuu dandeessan sana isin hin garsiisa. Inni lammaffaadhaa geemiidha. Geemii galgala irraa taphannaa. Wanti inni asitti namaaf isiniif adda baasuu barbaade viidiyoo irratti illee waraabaatiin jira. Maakiyyoo waan tokko jira beektaa? Fakkeenyaaf geemii taphannu kan irratti namni hedduu wanti hamilee dhorkee hamileen isaan cabxee namni hedduun vaayirasii facaasaa jiru maali? Firiidam akaawuntii isaatiin taphataa jiru. Akaawuntii uummataatiin taphataa jira waan jedhamu tokko jira. Giiftiin kun yoo kenname firiidamiif hin kennamu firiidamii nafuu uummata Afrikaatiif hafaa namni jee kana durallee namni osoo sappoortii nu godhu fudhu keessaan kaafee jira. Waan kana maaliif dafeen dhumne ammas namni yoo jira. Waan kanaan ifa isin godhuu barbaade. Fakkeenyaaf eegaan biyya Lagos Nigeria dhufe torban takka hin deemu. Geema guyyaa takka injifadhee hin beeku edaan injifadhe. Uummanni guyyaarraa leenca 3 fi 4 kan namaaf jira. Eeshi uummanni kun maaliif akkasitti yaadini waan kana kan nu dhabe. Qarshii fakkeenyaaf giiftii nama hundaaf kan namu kana walitti qabamee naaf fudhata jaanitti bara hundi isaaniitu. Ha vootii kanas vootiin qarshiin bitamu kun giiftii nama hundaaf kan namu kun nama hundarraa walitti qabamee nama tokkoof kan namu. Sigalee uummanni ni injifannaa sammuu keessaa waan qabuufi giiftarri isaanii hammatee giiftarri dhufee sappoortii godhu jira. Aanaa inni injifadha jee darbii fi qabatee kan inni dhufe. Namoonni immoo waan kana feek illee jiru ni jira hedduun isaanii. Ehee nagar feek namu. Iskaamara warri Nigeria fi Faransaay kan waan sodaataniif iskaamara jee warri yaadus ni jira. Chaalenjiin Tik Afrikaa chaalenjiin kun har'a osoo hin ta'in waggaa fuudhe irratti waggaa fuudhe kan qophaa'e guyyaarraa amatarraa amma tashaashalee dhufee miliyoona 50 ta'e malee miliyoona 4 jalqabee miliyoona 5 miliyoona 10 amatarraa akkana qophaa'aa dhufe har'a waggaa afuraffaadha. Amma namni illee waan hedduun heddummataa dhufee fi miliyoona 50 godhan. Iskaamara waan ijaamu jiru, iskaamii waan ijaamu jiru, dhugaadhaa badhaasa miliyoona 50 kun qophaa'e wanni adda baasuu qabdan ammas wanti hamilee hedduu nama cabse. Inni lammaffaadhaa maal harkata? Sadaffaa maal harkata waan jaamu? Isiniif nama. Miliyoona 50 kun qophaa'e already nama tokko qofaa fi nama sadarkaa tokko farra beeku. Namni lammaffaa fi sadaffaa maal harkata warri jahuuf ammoo giiftii amma naaf kan namaa jiru kanarraa parsantaan naaf qoodama malee wanti biraa wanni harkatu hin jiru. Giin chaalenjii kana injifachuudhaaf an sadarkaa guddaarra jira. Parsantii meeqaa siif kutama? Parsantaa 10. Parsantaa 10 malee jechuun amma xiqqaadha bar haalaan. Haalaan xiqqaa. Keessattuu giiftiin na hedduun naaf namaa waan hin jirre waan ta'eef haalaan xiqqaa. Giin wanti guddaan beekamu qabu namoo akkuma amma vootii takka takka bitaa jirutti vootii takka takka yoo bitan giiftii sa'aatii amma bara sadarkaa macarasha irra jirra waan ta'eef injifatutti akkaan injifatu shakkii takka hin qabu maakiyyee
garuu giiftarootaaf hin dhaabsi tokko qabu. Piliis kooyinii takka kooyinii isin abaaboon tokko naa darbitan anaaf na fayyaddi. An chaalenjii kana yoon injifadhes firiidamtu injifate osoo hin ta'in Itoophiyaatu injifate. Yoon injifatame hoo Itoophiyaan injifatame akkasii fudhadha taak. Ani wanti ni rabbiin kiyya sababa godhee chaalenjii kana na hirmaachiseef hordoftoota akkanaa wajji intarnaashinaala ta'uudhaaf na fayyada jeeti kan inni itti yaadee dhufe. Deebii gaafa asii ol deebi'ee dhaabbata hedduu wajji kaampaanii hedduu wajji koolaaf godhuu fi hojii tana booda hojjechuuf naa salphata. Namni duraan nan beeku hordoftoota miiliyoona 10 qabaadhee nama 205 qofa na jala ta'a. Amma namni hedduu na bara jira. Uummanni Amaaraas na bara jira. Hundi isaanii na bara jira. Kaayyoon kiyya inni guddaan waan fuulduraa sayyaatiiti malee qarshii badhaasa miiliyoona 50 yaadeeti miti. Amma namni na bara jiru namni dhufee eetti sarpiraayis na godhee jira. Vootii 10,000 akka bituudhaan. Nuti vootii 3,000 bitannee 8,000 daqiiqaa dhumtee na bituudhaan namni namoota seeru. Kun maaliif rabbiin sababa godhee chaalenjii kanatti na maku malee namoota akkanaa wajji wal na barsiisuuf rabbiin kiyya. Fuuldura gabbee hawaasa kiyya gargaaruuf uummata kiyya gargaaruuf si galamiin. Rabbii waan kana sababa godhee naaf fide fuuldura kiyya naaf banuuf rabbiin naaf fide inshaallah hundi keessan hudduu kanaaf galatuma maakiitii yaaddi tan durallee FB'dhaan akkasuma nama tasaa turte maal inni si gargaaretteetis na gaafachaa jirta jechuudha kanaaf galatoomi ammallee warri vootii na gochuu barbaadan liinkii isiniin garsiisa eessa seentanii akka na gootan keessaafuu warri diyaaspooraa biyya alaa jirtan deebit kaardii fi paayipaalee fayyadamtanis karaa salphaa seentanii na gochuu dandeessanii maakii qoy maamil Sharafuddin tokko ilaa bar wanti kun ilaala maa inni beektaa qoy mee laali amma namoota meeqaatu hafe amma nama jaha keessa nama jaha kana keessa nama tokkoffaa bee qofaatu badhaafama jechuu nama tokkoffaa beetu maallaqa guddaa amma ati jettu san fudhata. Okay amma ati nama jahan keessaa isaan maaliin si dursu jiran? Vootiidhaan ture irra guddaa vootii caalaa geemii ture geemii injifadheen beeku edaan injifadhe. Maallaqa dooraadha meeqa ittisa? Maal inni? Maallaqa Faransaay miiliyoona 50 maallaqa keenyatti gara miiliyoona 17 fi 18. Okay miiliyoona 17 fi 18 kanan vootiidhaan immoo giiftiidhaan immoo maaliin? Walirra deeffama fakkeenyaaf amma edaa ilaal geemii gisee taphattu geemii injifadhee ture geemii gisee injifatte qabxii 50 ni si kannama vootii yoo tokko farra dhufte qabxii 200 si kannama qabxii walitti deebi'ee qo'ee isin gadisaa qabxii isa walirra deebi'ee rankingii siif ergama kun akka kanatti kun amma Itoophiyaa meeqa farra jirti kun edaatiin isaa edaatiin of fakkaate laal vootii fi wanti irraa walitti dhufee akkana si kan kun kaleessaati amma arralee afur farra jirraa 900 fooyi qabxiin keenya amma edaa geemii injifadhee ture vootiis takka farran ture sigaleet maakii geema yoo injifattee geemaa fi vootii walirra dammaramee qabxii rankingii siif ergama jechuudha. Amma afur farraan jira. Inni guddaan xumurarra gaafa elimination phase faayinaala jechuudha tapha guddaadha. Gaafa elimination isin walii gala nama meeqa turtanii amma nama jaha deebitan? 13 namni 70 keessaa ba'ee jira. Guyyarraa namni tokko 13. Wanta kan namneef jechuu. Tattaa'u jiran asuma tattaa'u jiran isaan saniif waan kanamu giiftii taphataa turan sanirraa parsantaan kurnan san tokko damaaf malee wanta kan harkatan isaan taphaa ala ta'anii jiran. Nama jee walitti hafu kanaatu amma miiliyoona 50 kan fuudhaaf wal qabaa jira. Giiftuma inni taphateera yoo fakkeenyaaf dooraalee 500 ka taphatan 500 ka harkatanii taphatan ta'e dooraa 200. 200 malee gahu parsantaa 10. Parsantaa 10 jechuun akka fallee aligaa dooraa 500 yoo kaffaltee parsantaa 10 fi sarmoo qofa harkamu inni guddaan dhimma badhaasaa qofa miti namni hedduun osoo beekuuti waan kana osoo kaalkuleetara godhin asin dhufu sigalemi wanti guddaan as nafidee firiidam duraan namni beeku namni hedduun beeku gabbehee mul'achuudhaaf intarnaashinaala ta'uudhaaf amma asitti kana dura viidiyoo ganaa sarpiraayis uummata kiyya godhu deemu as dhufee ambaasaaddarummaa na gaafatanii wallaahi maakii faafrikaan guddaan jechuun piroomeeshinaafis waa hedduu jira as ergaan dhufee dhaabbatee hedduun wal baraa jira. Amma laal maaltu si qabee ni beektaa firiidam dhugaan si hima. Wanti si qabee amma namni dhugaa hin jaalatu wallaahi dhuguman dubbadha wanti amma si qabee maali silaarra akkaawuntii irratti geemni kun ta'e ni beekta leenca nama baay'eetu si kan galee nama baay'eetu geemirra dhufee leenca iftoominaan si kana jechuudha amma akkaawuntii jararratti hageemii ati taphattu maaltu nama keessa dhufe ni beektaa yoo akka tasaa maybe ilmi namaa kuni gaafa geemii taphatus ta'e gaafa dorgommii tokko seenu dabruu fi kufuu jeeti lameen keessa qabatee deemala. Jabaannee yoo deemne ni dabarraa yoo jabaannee muuyuun kufunaa waa lamaatu jira.
Biyaans maallaqa vootillee fudhatan maallaqa akkaawuntii keetirratti osoo seene tiktookii geemii tokko hundi seedhiise nama leenci baay'ee si kanan. Saniifuu amma akkaawuntii irratti yoo kaleencallee sababa sanii meebi akkaawuntii isaatii miti jettanii irraa qusattanillee ta'e maallaqa leencaan bittan saniin vootiin guddisaanii hin danda'ama akkasittis warri kannuu barbaadu leencaa kan warri ilillee kannuu barbaadu ilillee kan namni hundi ka itti mijjooyne faatu jira maallaqaan bitee kannuu giiftii kannuu fedhu jira waan ta'eef giiftii fedhu haa kannuu isin immoo akkamitti akkaawuntii namaa jettee yoo kasotaatu ta'e waan leencaan bittu san voot godhin maallaqa dooraa 300 jechuun maallaqa guddaadha. Voot godhaati guddisaa maal rakkoo qaba yoo inni mootee akkuma nu moonneedha waan ta'eef rakkoo hin qabu. Bitaatii kana nama kamiyyuu amma godhamaatu jira harkitanii jirtanii. Galmakiyyee wanti shakkiin kun waan tokko si masbara malee namni si bijjara nama kuma sadii dhibba jana jedhu tan gifadha maakii bira namni jirtanii gifadha. Kaalkuleetarri kun nuuqa fakkaasa jira bara. Si galemi namni biraa giiftiin guyyaa leenca sadii fi afur buu jiruuf kana tiik Afrikaa chaaleen jira taphatamu jiraati. Nuun kanneen ajaa'anii giiftarii isaaniif jala dhaabatu jiran. Hundi kan namaaf jira. Anaatu takkaa injifadheen beeku hangeemi edaan injifadhe. Edaan injifadhe ganaa namni. Firii vootiin qabu maallaqa malee hin jiru. No vootiin ni jira geemii lameen kana bakka. Gin geemii irratti hin baana amma fakkeenyaaf akkuma ati jettee hin baana. Giiftii tiktaakii irratti siif hin kennamu waan kun achirratti lafa badaa waan jaamusanii ijoolluma teenya nu bira jira malee uummata Afrikaa biyya 12 irraa walitti dhufne kun giiftii ajaa'iba kana kan namaa jiraaf galgala irraa leenca lama sadii kan namaa jiraaf isaan kaalkuleetara kan hin dalee hin jeebar kaalkuleetara kam giiftiin tiktaaka Afrikaa irratti kan namu jira akkaawuntii keenya irratti kan namu jaanii namni irraa dhaabban kan nu jiraniif dhufanii namni isaanii herreegni kun nu keessa qofa jira beek yoo giiftii kana kan lafa bada kajaanii nu yaadu jira malee uummanni guyyaa irraa leenca sadii fi afurii kan namu jiraaf maaliif miliyoona 50 kanaaf hunaa waan yaada qabaniif ni injifannaa waan sammuu keessaa qabaniif jalaanaaf ne uummanni isaanii akkana jaanii si galemi gii waan kanaas namaatu vaayirasii nama keessa kaa jira malee namni gaafa duraa san gaafan biyya jiru namni hedduu ijoolleen tanya takka sappoortii na godhaa turte ammallee namni sappoortii na godhu dhabameeti miti namni keessaan inkaan giiftii marree akkaawuntii san irra kan namaan kun salphaa bara iskaamii sa'aatii qabaa vootiin sa'aatii halkan 8 moo 7 cufamu. Okay. Enduma isaan kanaadha duba amma. Amma gara qophii godhuudhaaf walii hundi wal dhufu jiranii qophii gizee galee deemaa miidiyaa kanarratti yoo ijaba baaste malee hin ta'u la. Miskiinummaan amma tigeraa lallaafachuun tun hin ta'u. Tigeree waa kadhachuu jiraate yoo ta'e gabaaf gosa ma kadhachuudha dhumatte. Maaliif jennaan hin ta'u akkas malee jechuun namni irra qabaa kana hin fedhu uummanni miidiyaa kun jechuudha. Ifuma baastee yaa uummata kiyya kootaa na gargaaraa bitaa minaamin jeen. Sanniin jaanii amma waamicha warra mana keetiif jiru giiftaroota keetiif namaa jira jiranii fi godha. Yaa amma nama 2,200 jirtan achi dabraa hundi keessanuu waan dandeessan jechuudha. Qarshii meeqarraa hanqa limitingiin qarshii meeqarraa jechuun humna nama danda'u akkamii qarshii meeqaan bitan. አንድ ቮት 85 ብር ነው ነሞ akka fadhiisatti vootii 85 ብር ዶላር ደሞ ኢትዮጵያ ኢትዮጵያ ዳገር 85 ጋይስ ዋን ጥቃዳ ጋር 85 ቢታ ረኮን ኡመተ ኬኛ ኩን ማን ነቤት አረ ጉዳናማ አከ ኬኛቲ ደላ ዋን ማነ በሩም ሰራውታለ ማንነ ይተጋልቸ ከነሜ አማ ያ ፍሪደም ማሉመታቲ አማ ያከማ ደበራ ነብረትኒ ማኪዬ ቆይ ዳበር ፍሪደም ሲቲ ዘፍት አርኪተኒ ተከጃን አፋን ባለጌ መለ ዱበቹን ቤካን አደበ ነመ hinqabne jechu ያ ፍሪደም ይስማው ጅፍጠር ነመከን ባለጌ ወጂ አኒ ባለጌ ወጂ ነው አነማ ከበጆ ኦፊ ቤኩ jechu ሲኒገሌ ያ waan ati nagoota yoomillee siin irraanfadhu yoomillee jechuu baalagee akka hayyuu fakkaatee amma hayyuu fakkaatee bakka basu beetaa'uun asuu hayyuudha amma baalagee
guys ma gochuu hin danda'u hani amma sila vote gochuuf hin ture as biratti giiftaroonni xiyyasni jiranii namoonni meeqaan jira jechuun maallaqa kan invest godhuu danda'an as jala nama gurguddaan na jala jira humaa gochuu hin danda'u kan baalagee wajjin taa'u waa dhugaan isinitti himame hin taa'u baalagee wajjin yaa እኔ በጣም እልህኛ ሴት ነኝ ወላሂ ነም እልህ ይቀቡላል በጣም እልህኛ ሴት ነኝ ስንገለ ቀዌ ዝታ ወአማ በቃ ጌሚ ከኛ ተበና አይሰጀረመ ጌሚ ተበዳ ጋይስ ማሊፍ ጀናን አቹመቲ ስማውል ናፍጣቱ በቃ ዱራን ወንት ጎይሶ ኸይፊ ማኪ ወዬ ሲያረብሳ ጅራና አረብሴ በከመ ይበር ሲጀመር naatu guddisee bar hay maal taatan eenyu isa beeka kana eenyu isa beeka sa duraan eenyu isa beeka timirti beetii mana maakitti osoo hin ta'in jechuu maqaa maakitti mana barumsaa banatee baratee bar osoo naan hayyaman gaafatin jechuu okay osoo naan hayyaman kaniniif osoo naan gaafatin mana barumsaa maqaa baalagummaatiin jechuu nama arrabsuudhaan maqaa maakiiti mana barumsaa banataniitiin arrabsanii beekamanii bar osoo hayyaman gaafati yakkamaa mitire namni kun nabaratti yakkamaa iyya saddabayn fammasa hayyuuti amma deebi akka waan irraan fadheeti fi na waliin taa'ee haasoo barbaade namni waan balleessa irratti saalfatu qabala gizee nama waa arrabsaa ture gizee arsee lafa ija godhee saalfatu qaba qaanyuu qaba jechuu ላላዚም ሼም ሊይዘው ይገባል አነ መገራ ሀነ ኬሳ ዋን ቀብኔ ገሩ እልህኛ ነኝ ገራ ኬሳ ነማ አንቀቡ ዱጓዳ ነማ ሐመስ ሚቲ ገሩ እልህን ቀባን እልህ በዱ ተከንቀብ ዋን ነጎት ስራዮን ከፈለቲን ነመነመ ዲሱ ሚቲያን አበደን ጀቹ ቂያመቲ ነመነመ ዲሱ ሚቲ ወጋ ኩለና አራለ ዮት ይሄ ሲፊን ዲሶን ያ አመለህ የበዳን ሰኒ ጀቹ ወይ ካልፈነከትኩ ወይ ካልፈነከትከኝ አልተውክም ይሩ ማለ ዶናቲ ነተኸናቦ ለንጨና ማፍለጥያቲ ዶናቲ ነከኒታ ዋን ጋሪ ናኸኒ መሌ ማልታቲ በለሱ ሃይ ማልታቲ ዋን ነጊያና አንከንቶ ከሚ ዶናቲ ወንቲ ስክሪም ናከኒታ kingo amma tele ilili na kan najirta guys ilili na fin kanina ice cream na kanina yo na kanitan sharki fa na kanu qabda king sharki na kanu qabda dugara biya kan ilili na kan duga sharki na kanu qabda malif na arte shodde malif ማሊፍ ወይኔ አረቢኪያ ማኪ ሲአረብሳ ጀረጀልዴሲ ዱራኑ አረብሴ ቤከመ ነምኒ አከ በርባዴ ነምኒ ነማ አረብሱዳን ቤከመ ተኮ ኦሱመ ዲቃቴሌ ኢኑማ አመለ ኢሳንዲሱ amma sila akka nama guddaa isa taphachiisaa ture barxiqishoo sheekaa hojis tattaa'u eegalee hayyuu waliinis tattaa'u eegalee waan akka nama gargaarsiisus eegalee ture waaw bareeda maaliif jennaan namni arraba dhiisee gaafa hawaasa gargaaruutti deeme በጣም itti bareedaadha ጊዜ akkas godhe abbaan fenne kanama arrabsu arraba dhiisee hawaasa isaa yoo tajaajile
nama gammachiisa jechuudha. Garuu namni dhoqqee keessa ture dhoqquma san keessa deebi'a jechuu deebi'e. Sinigalee? Rabbi raataatu malee taatu namaa. Rabbi raataatu malee taatu namaa. Rabbi raataatu malee taatu namaa. Maal na ergisiisa tun kottu. Qoray. Si gochiisnaati akkas fallaga. Buuxaa qayyi shamiizuu. Seenaan isa waqti meeqee miti banna. Maki, Yes, jirtaan? jira wallahi. Jira galatan. Wandum agaman brother. Atgabam ነው? ናስቲ ገባ ናት ያላንተ ደብሮኛል። መጣውልሽ አፍጥኝው እሺ አፍጥኝው። Guys, namooti saamee amma bochee mochuu qabna. እስቲ ማኪ ነው ወይሜ Ni jaalala. ጋይስ ደብል እሺ እኔ ጊፍት ደበለው ጋይስ ታብታብ አድርጉ እዚህ ያላችሁ ጋይስ ታብ ዘ ስክሪን Wal gargaara saamee. ታብ ዘ ስክሪን Namooti saama. Yaa lamaan baay'isa family. Rabbi raataatu malee taatu namaa. ጋይስ ታብታብ አድርጉ Guys, taab gura hunda keessanuu. Thank you so much. Galatooma. Sagaleen koo deebisaa irraa himaa? Double tap. sagaleen koo deebisaara Deebisaa hin jiru. Baarziin fuulatti batteessa hin calleeyta. animoo Ara waan dibanne intiniidha gurraacha waan an ta'eef yeroo waan ifaawee yeroo argatu akkanatti ciqlalaqisu. Okay. Gurraacha waan ta'eef hiikaa. Guys, taab godha. ምን አልሽ? ታብታብ አድርጉ እሺ ጋይስ፣ ምንም አትሳቁ። ጌታ ምንም አልተቀበውም። Ililli takkanaa kana guys. ጋይስ አንድ አበባ ሙሉ እስቲ አንድ አበባ ጋይስ፣ ዋን ሮዝ አንድ አበባ ሙሉ። እሺ ቆርጠላከው ቴንክ ዩ አባት። አሁን ደብለው እሺ ጋይስ፣ የኔ ጊፍት ደብለው ተጋገዙ። ቲም ወርክ አድርጉት Guys, hundinuu maakii jaa barreessaa kun. ብራዘር ወንድሙ Koomenti jalatti maakii jaa barreessaa guys. Hundi keessanuu maakii onnee diimtu godha. Maakii onnee diimtu godha barreessaa. Yalla. Maakii hundi keessanuu maakii onnee diimtu godha. እንበዴ ገሩ ማይዳት Irra deebisaati barreessaa. Lamaan barreessaa isin gargaara. ኧረ የኔ ጊፍት ደብል ጋይስ፣ ደብል ምንድን ነው? ዝም ማለት
يلا جايز وانت كيسنو لما بايسا والغرغر انا موسيسادha